Beeku si waammadhee, daandii koo duraa si buufadhee, abjuun koo dubroo dhugoome. Ahlan ahlan ahlan, Ramadaan Kariim siniin jenneerraa. Haala gabaa har'a ittiin oole kana fakkaata. Gabaan gabaa gaarii, riskii riskii gaarii siniin jedheera. Akkam jirtu haadha biiftuu? Fayyaa keessanii naguma an jira, galata Waaqayyo fayyaa jira. Kunoo isaa galatu galata isaa. Maal barbaadan? Buna siniin birrii 22dha. Ee, 22. Uuy, maaloo maaloo, yaa barasaa maaloo, nuti maal nutti fide? Yaa Waaqayyo maaloo, ani badee maaloo, maalitti jiraan? Qobaan dhuga moo ollaa wajjin dhuga kana? Yaa Waaqayyo araara kee buusati yaa Waaqa. Biiftuu haruma gabaasaadha, maal goona ree? Dhugaa yeroo darbe kiiloon birrii 250 ture, amma garuu 390 ture. Ashamaa harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Seenaa Weelii kan taatan hundi keessan, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Ana obboleettiin keessan nagaadha, isaa galatu. Har'a gabaa fakkeeffadheen fakkeenya fudhadhee dhufeera, gabaa callaadha. Fakkeenya kana fudhachuun koo immoo meeqan keenyatu haadha keenya yaadachaa jira yeroo kanatti, yeroo biyyi keenya nuuroo guddinaatiin ol ka'ee, harmeen keenyatti yaaddoftee, hirriba dhabdee, nuufettee, siqiqxee, kan qabdurraa duubatti qusattee, harka namaa laaltee liqeeffattee nudhaan nyaachisuuf jecha kan ishee yaaddoodhaan bultu meeqa keenya yaadachaa jira, meeqan keenyatti harka itti hiixata jedheenidha. Adiraa keessan hundumti keessan harmee keessan gammachiisaan siniin jedha. Jireenyi biyya lafarraa hin guuttu dhugaa. Harmee keenya gammachiisne immoo waaqarraati illee yoo ta'e, isheerraas yoo ta'e eebba arganna. Kanaaf iyyuu obboloota koo, bakka jirtanitti harmee keessan yaadadhaa. Ishuma qabdanirra haadha keessaniif ergaa ayyaana irratti isiniin jedha. Umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Haalli gabaa keenyaa irraa kana fakkaata. Bunni jira, shumburaan jira, qamadiin jira, barbareen jira, qimamoonni jiru, maakroonaan jira. Kanaaf iyyuu itti goraa bitadhaan isiniin jedha. Itti fayyadamaa uummata qashtii turte. Jabaa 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 jabaa. Gabaa gaarii, afaan gaarii, qarshii gaarii nutti qabe yaa Rabbi. Ganama gaarii nuuf godhi yaa Rabbi, guyyaa keenya nu tolchate. Silas biyyi kun baay'ee warra biyya wadaddeedha. Akkam jirtu haadha biiftu? Fayyaa keessanii naguma jirra, galata Rabbi. Akkam si fayyuma? Jirra jirra jirra, nagaa. Haalli gabaa kun kana fakkaata, wanti hundumtuu jira. Xiqqoo gabaan baay'ee ol ka'eera. Ee, callaan baay'ee ol ka'eera, sababa ayyaanaan wal qabatanii. Tokkoffaa Ramadaannis dhufee, ayyaanni warra kiristaanas jala ga'eera. Kanaaf jecha waan hundumaa ol kaasaniiru. Maal godhaa beektu, akkuma barasaatti buluudha malee. Bunni siiniin tokko birrii 22 galeera. Inneenaa sirriidha, torbee 16 ture. Kiiloon yeroo 16 ture kiiloon birrii 250 ture. Har'a garuu kiiloon 390 galeera biftu, waan goonu qabdachuma kan dhufedha. Qamadiin xaasaan birrii 25. Baaqelaanis jira. Makaroonis barbareenis jiru. Maal kun haala beektu dhugaa haaluma gabaadha. Hin waddade sirriidha jechuun, waan goonu qabnu achii kan dhufedha beektu. Baratti lukkuun waddaddee lubbuun namaa rakkastedha. Waaqumti nagaa buusu malee biyya keenyaa fi rakkisaadha beektu. Bunatti isin eebbisamoo siin isaan burcuqqoo isaa barbaadu, burcuqqoodhaan isin gurgurama. Tole. Ee, sirriidha. Baratti lubbuun namaa gatii dhabee, gatiin lukkuu immoo birrii 2200 galee. Waaqayyo nagaa buusu, baruma keenya barama isaatu waddada beektu, dhugaa dubbachuudhaaf. Nagaa buusu, isinis akka amantii qabdanitti nagaa kadhadhaa malee baruma isaadha. Maal gochuu jira? As qabadhaa, isin sa'aatii. Seenaa raadee asheeta basalgaa.